Oduu Ijoob gareen shoo keessaa buutu gocha biyya diigumsaa irratti dursaa qophaa'aa kan ture ta'u sananni dhoksaadhaan bahee ni mul'isa. Waliigaltee waraanaa Biriitaaniyaa, Ameerikaa fi Awustiraaliyaan waliif mallatteessan nageenya naannoo galaan Hindii fi Paasifikii ni jeeqa jechuun Chaayinaan komatte. Akkam bultan kabajamoo daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduu keenya ganama kanaa isinitti himna. Oduu waliin immoo beektu shoomeeti hanga xumuraatti nu faana turra. Kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromooti. Oduu keenya ganama kanaa simbiraan geenya amasirra deebiin turtiin keessan waliin haa ta'u. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed haala yeroo Itoophiyaan keessa jirtuu fi aardii Afrikaa ilaalchisuun pirezidaantii Ameerikaa Joon Baayidenii fi xalayaa erganii jiru. Xalayaa isaanii kanarratti yeroon xalayaa kana barreessu daa'immanii fi haadholiin sababa garee abuutiin dararaa hedduu hamaa keessa jiraatan akka jiran eraniiru. Akkasumas yeroo dhihootti manni maree bakka bu'oota uummataa garee abuutiin garee shoor keessaa yeroo jedhanitti daa'immanii fi dargaggoonni tirgaayi irbaata rasaasaa wayitaa ta'aa jiranitti xalayaa kana akka barreessanis ministeerri muummee ibsaniiru. Biyyoonni akka Itoophiyaa guddinarraa jiran Ameerikaa irraatii kan eegan Ameerikaan dhimma keessoo biyya tokkoo gidduu akka hin seenne Ameerikaan dantaa namoota dhuunfaarraa bilisa taate waliin jiraannu akka taanuu fi jedheen ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed xalayaa barreesse kanarratti. Xalayaa kanarrattis gochaa shoor keessaa abuutii fi ejjennoo Itoophiyaa ifa ta'e barreessanii jiru. Yeroo garee shoor keessaan kun lammiilee nagaa hedduu naannoo Amaaraa fi Afaaritti buqqisuu fi ajjeesaa jirutti Ameerikaan mirga namooma lammiilee du'aa fi dararamaa jiran kanaaf xiyyeeffannoo kennuu dhiistee Itoophiyaa irratti taa'ee jettee dhiibbaa alaa qaqqabsiisaa jiraachuun sirri miti jechuun pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidenii fi xalayaa erganiiru. Kanaafuu Itoophiyaan namoota abdii kutanii fi warreen aangoof jecha lubbuu miliyoonota caalsifataniif harka hin kennitu jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. Garee shoor keessaa TPLF gocha biyya diigumsaaf dursaa sanada qopheessuun irratti mari'achaa turuusaa sananni dhoksaadhaan bahee ni mul'isa. Gochaan badii kanaa fi miidhaa guddaa inni onkoloolessa bara darbee raawwatee turee fi qophii gochaa akka tures kan agarsiisudha jedhameera. Dabalata qabna. Gareen shoor keessaa TPLF karoora biyya diiguu karoorsuun hojjetaa turuunsaa irra deddeebi'ame himameera. Waraana ofiisaatii eegaluun dura ji'a lama dursuun sanadni qophaa'ee fi dhoksaadhaan bahes kanuma mirkaneessa. Sanada fuula 80 qabuu fi kaayyoo Itoophiyaa diiguun biyya of dandeessi Tigraay ijaaruu jedhuun akka hundeessanii fi sanadni kunis kanaaf akka qophaa'etu eerame. Tigraay mirchaa'uun kaakkaayidachu baala federaal mangist kamiibbaala tokkoon gaayimmi nooran gidinyuunnat. Tigraay filannoo erga geggeessiteen booda walitti dhufeenyi mootummaa federaalaa waliin qabdu yoo xiqqaate akka Somaaleetti ta'a jirutti adeemsa wal kabajuu jiraachuu danda'a. Mootummaa seera qabeessa Tigraay hundeessuu keenya erga mirkaneeffanne booda mootummaa 4 kiiloo yookaan kiiloo 4 jiru faana walii galuudhaaf rakkisa ta'a. Kun ammoo birmadummaa naannoo baha Afrikaatiin waliin wal qabate ammoo biyyoonni haaraan ni uumamu kan jedhu hin jiru. Garuu naannoo kanaafis ta'ee akka addunyaatti biyyoota ijaaraman caalaa biyyoonni sabistees ta'an uumamuun faayidaa guddaa qabu. Gareen shoor keessaa TPLF karoora biyya diiguu karoorsuun hojjetaa turuunsaa irra deddeebi'ame himameera. Waraana ofiisaatii eegaluun dura ji'a lama dursuun sanadni qophaa'ee fi dhoksaadhaan bahes kanuma mirkaneessa. Sanada fuula 80 qabuu fi kaayyoo Itoophiyaa diiguun biyya of dandeessi Tigraay ijaaruu jedhuun akka hundeessanii fi sanadni kunis kanaaf akka qophaa'etu eerame. Karaa kaayyoo badii isaanii kana ittiin galmaan gaaniif ammoo imaammataa fi fitooftaawwan adda addaa bal'inaan sanada kana keessatti ka'aniiru. Yaadota sanada kana keessatti argaman keessaati ammoo
waran hin olle wan jiraachu fi ummanni naanno tigray hundu of qopeso akkaburachu hojjeta maajiraachuun istin talamejira waranni waranam warana ummata akkaataw fi tipelle famisura fi ummanni hundu ware gama kamiyu akkakafalufti yefanu ratti hojjeta jiraachus sanada kana keessatti kaamera dugaanis yaada kana ifatti kamulisamu waranni hinafu jedame ture kun jota lamaan boda e galamudan hangamma Ethiopia ware gama dadda kafalchi sajira demobilize wayum demo destabilize bamaadrag yetedrege inqisqase no betam fattan yihona iddo wan murasa irrakan hafe daqiqa 45 kesatti sochi ajaja hunda to achun danda amera tarkanfi saffisat fudatamen humna nuwerare kara hafufi odefannole argachu hindandenyen tarkanfin kan fudatame sanada kana ratti gare wani fi namota sawalin dabachu dandani fi sawaf sabla mota kesa warenu abukato sabati fi injedani fakke sanijarun kayo sani galmanga churafto kuma sawalin akumanis kamejra motuma ministera mu me dr abi ahmed hindur famu hida harum sawal qabate fi ethiopia surafi gidugal tuma america dubati disu marsajal qabati fi harum sa bishanin gutu akacarra gariti kan kai sanadni kuni kudis gare shor kesa kun hida guddicha dabalate imota biyetti fayadan hunda fi dun fasatif dabarse kala tutawu sanadicharra hubachuni dandama sanada gocha bade gare kana ibsu kanratti sudan dabalate biyot etiopia walin wal abde qaban walin tokuma umun akka hojjeta musib samira yero sanani kuni qopautif lanun usa america adem sifamwa jirawante fi joe biden gara angotti odufe an